Eertiraa ta'us Eertiraa irraa guddaa jenna. Haya. Bakka. Eltiraan si ilaala. Eltiraan takkaan na bira jira. Dubartiidha. Qammarooytu moo? Qammanoytuu? Maatu qammaneesse nyaachuuf deemtaati? Qammanoytu taaftaa godha gassaame illee abba sadii guuta. Qammanoytu akka jechuu barbaadde. Natti akkasii jenne beekamtuudha. Famous ta'aata famous taatee barbaaddaa? Ilillee abba sadii naa kana kan family isin hundinuu coina 12 15 16 20 illee maraa qabdan ilillee takka takka ilillee namni biraa ilillee abba lama. Bishaa gargaara guys. Ilillee abba lama fidaa. Dhagayi. Bakka takkaan si as qaba qoy. Oh, thank you. Dhumate kaa. Dhumate yaa'a. An amman laala amman fedha amman ammatti hin qabatuu fedhe waan ta'eef. Guyyaa yoomitti yoomitti. Tap tap godha Wallahi guys. giiftaroonni kiyyan namoota jajjabaa giiftaroota hanga nama 12 qopheeffadhe kaleenca 10 10 naaf qaban. Isaan ittiin na kaasee. Leenca 10 jechuun bari doolaara meeqa beektaa? Eh, Haa? Meeqa beekta? Ee beek. Meeqa kaa? 5,000 irraa hoo? Waan akkasitti dhiyaatu. Bakka ati doolaaruma 4,000 ji'a dhisi. Bakka ammarra dhayitee jirti. Doolaara 4,400. Ee inni beekaara leenca. Leenca kan walirra qaalii jira beekte ammas. Ee kan walirra qaalii jira. Kam siif qaban isaan? Birrii Itoophiyaa 400,000 yaada. Maala guddaa mee jechuun. Meeqa ree doolaarri 4,000 meeqa birrii Itoophiyaa? Akkasuma qarshii 400,000 fi wayi. Qarshii 500,000 ni ta'a. Saniifuu leenci kun waan xiqqaadhaa jechuu barbaada. Shookanisa tap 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 copy link. Egaa akkas taate uummanni kun warra giiftara moo sumarra giiftara ta'uu deeman? Ustaaz Mahammad. Jee. Nageessu. Hoggan jimaa qameen dhagaa. Amma maaliif na isa giiftaroota keetiitu maazaraatu na kaayadu siin gee galgala galgala. Aboo giftaraam du'aa ittiin nama jaban barbaadu turaare. Maazaraaf irraa baasee halkani ammayi. Naantee taaptaap hin gootanii maali? Naala ija kiyyaa arguu barbaaddaa. Haa? Ija kiyya harka barbaada. Ija kee maaliif hin harka barbaada? Kheer inshaallah. Hoy maa wallahi maa bayyaa kun ajaa'iba qaba. Naaba diwal boonoo. Haa? Naaba diwal wal boonoo. Haaya odeessi. Qaadhima takka harkatti yoo sana harkee baran viidiyoo isin haasawitaniin harkee. Ani nan taphadhaa bar. Ati imma silaa ogguun sogguna fuute silaa mana gahaan akkamitti gaa babbaatee ni galtaa? Akkamiin laalta? Ogguun amma nasraa tana yoon fuudhe akkamiin taa'ittee laalta? Mee yaadiif dura laal. Wallaahi anu afaaniin jamalee jaartii tiyyarraan hin fuudhanu. Silaa akkamiin ta'an muuziqaan si wallisiisa daansiin si taphachiisaanii. Jaartii tiyya jechuun bara haadha wallaahi laazim abbaan fedhu osoo huural eenyuun ol baate ollaa irraan hin fuudhu. Mucayyoon si dhageessee amma darsa guurattee akka dirree xayyaaraan deemini. Ani nin soba jai dafi. Wallahi ilaa si dhageessatee miti osoo ani ishiin inoo ishiin as na bira hin jirtu maatii bira jirtu osoo na bira jiraatteeyu ishiin na bira Viidiyoo tana jiraate. muranii viidiyoo tana muree itti geessa Oromoon murtee itti ergiti viidiyoo ummati haasoo itti kan. Haa ergitu gaa wayi. Duuba maaliif na isaa Ergititti gursumin yeroo heerume akka jettaan laamaan sun. ergi. Waan duba. Hee? Aboo bultii laala gumee diyaa dhufte waa'ee fuudhaaf heerumaan dubbatina. Mucoo xiqqashoo bareedduu san qabda. Waan mati qoosaa jettu durriyyee rikaardi gootee Wanti waliin. aan qoosaa taphadhu xiyyan inni beeyti bo'aatiin bo'aan leenjifadhee tan manaa qabaa osoo taphanan. Eenyu leenjifatte mucayyoo moo? Ee wallahi hin beeyti. Kanan taphadhu. Ati warra magaalaati moo isi? Isii sirraa ariifamoo sii maama keenya? Dhugumaan sirraa hiike anillee boonii keessa. Kanan deemtu. Mirkaanaan qabdu deemi qamee. Adina wallahi nin qaba uummanni dheengadda si rifachiisanii. Bar inni galatoomee naan jenne kan hin booniyya warra shawaa sirraa hiike yaa Oromoo. Namni seenaa dalageef miidiyaa kanarra ana qofaa jira. Anuu nan galateeffadha maama galata qaba seetanii namichi kun. Wallaahi silaa kan sheekaa shariifni mee qabbana buusuu dadhabdeef. Qoyyaa maamma yoom na galateeffatta yoom du'aa naa gootaatiin kun. Eenyu si galatoonfate? Atiin kun harka obbolee takkaatti yoom na galatoonfatta amma. Yoo deemas yoom na galatoonfatta jee jette aruuza naan goone bar booy amma waan maamee mee sirraan cufadhaa deemee wallaahi laziim aariin sitti qabaane. Wallaahi Aarii ajaa'iba. Oromoon sira gatti wallaahi asii baatee Oromoon sira gatti kan sheekni meeqa dibbee sitti tumuu malee. Yaa na raggattu nan. Dhagayi maamma dhugaa sitti maamma Yaa na obsi raggattu. Ati nama sheekaatii mi obsi gaalaa wayin sitti mammala nan zallamin Garuu isinittiin aarii qaba malee. nan zallamin Cufa gaa keessanittu aarii qaba wallaahi. obsi gaa nan Maaliif zallamin naan jijee gaa? obsi kaa ati nama sheekaatii mi Haa maamma maaliif naan jijee gaa? ati nama sheekaati moo sheekaa miti. Wallaahi wa billaahi maaliif naan jedhi? Maaliif naan jedhi? Taaptaap godhaa uummata isin bashannansiisu Laal. biyyee nyaattanii. Amma na hin dhageessu ati. Seen dhagaya. Maal jette? An amma karooraan karoorfadhee hayyee ayya malee madaa waa hedduun dhofadha malee hedduun isinitti aare. Taaptaap godhaa gas faamilii. Gaafa an fuudhe soomanaa miti. Naan jedhi gaas gaafa Ee soomman. soomanaa miti. Soomman. Okay, ani aruuza godhadhee akka aruuza akka nama wantaatti tokkotti. Hin godhan. Okay. Taaptaap godhaa ilillee abba sadii guutaa guys faamilii. Amma Just madaa fataa irratti irraa isin qabu amma nasra. bashannansiisa. Haasawa hedduu haasawna. Mati amma buy. Ishii fi eenyu ibalu akka bar wallahi. Wallahi lazima amma mana kanarraa fixadhee miti amma qalama bareedaa dibee dibeetan akkanatti godhee fataa sanaa jedhee ilmoo tiyyaa wajjin jaartii tiyyaa wajjin hijaaba itti uwwisee maal huccuu beelloo itti kaa'ee asiin itti kaa'ee Allah aruuza lammaffaa. Aruuza lammaffaa Nasraan narraa oofa walla. Ani hundi warra gaafa sanii gartee anaan gartee hin jiraa miti. Ajendaa itti gaafa soomanaa san gaafa nan gartee fuudhu san wallaahi la'aziim. Ammiyyoo takka rabbiin jazaa ishee haa kafaluuf hin jiraa miti laal. Amma waa hedduullee hin dubbadha amma wallaahi. Garuu bagan arki waa hundaa. Amma taraa tana akka ganaa aruuza baasa addaatiin baasuu deema. Nama ilmoo haadha fi ilmoo irratti aruuza itti uwwisee laal beelloo itti kaayee Allah. Mucaa keenya akkanatti if dura qabnee baara kanarra deemnee laal akkanatti laal. Huccuu aadaa tanallee uffannee laal hoteela guddaa sanitti aruuzi lammaffaan. Lama gee. Wallaahi laazim. Akkasitti gareedu ta'a. Jimaan dhufutti jira. Jimaan hoo naan hin jinaa gana gaala. Kursii yoon bitatte. Gaafa ati hin dhalatin sanin bitadha kursii. Har'a.